Yaa Allah oltahan koo mootiin farqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Yaa Allah oltahan koo mootiin farqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Alhamdulillah ya Rabbi mootii jagaaree. As-salaatu was-salaam ala khayril bashari wa ali wa ashabi wa tabi'il akhyari. Karaa haqii faqii irratti imaan nu daari. Sunnaa nabiyyi keetii irra deemuu nu gargaari. Qalbii keenya nu tahaaree akka faddamnu diini. Islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti himannoo maalillee sitti himanne takkaase biraan dhabno ammas wanti nu keessaa guddifne si kadhannu taqwaadhaa fi himanii taphaata akka argannu akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu akka firaatti hin gammannu yaa Allah yaa Rahmaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Kufuuf kufaata diiniyaatti nu jalaa kaasee qalbii keenya dheebotaa imaanii nu obaasi nafsiyyaaf iblisatu nutti ta'e waswaase karaa feete nu haftee nu taasifte gowwaasi nu qabii nurraa qabii nurraa duuchi bowwaasi. Nuti hin qabnu kuwaase kan ittiin of eeynooni Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Yaa Ilaahi si malee hin qabnu waan itti hirkannu haajaan keenya baay'eedha kan sirkaa barbaaddannu dawaa dhukkuba keenya sirkaa malee hin argannu qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu yooti nu jalaa diddee mee eessaa keenya dhaynu. Garatti deebiin hin qabnu nu da'ifa miskiinii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasri diinii. Yaa Allah wanni sitti ta'uun jiru jabeenya Yaa Rahmaan fiixaan nu baasi aadaa muraada keenya kalimaan kee ol ta'uu darra caalaa najaa keenya afurmaataa waa hundaati qawliin kee bakka geenyaan nasri diin islaamaatiif daandii soqataa teenya nasriin harka kee jira sababa bakkaan geenyaan. Qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan qajeelaanii Islaamumaa ifa baanaan nu agarsiisu sidiinii. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru Rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jejjeeru Qur'aanaan nu dubbate inna Allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsi isaatti irratti jejjiiru nu ofitti jallanna maalillee nuun diriiru. Kana hubannee of jijjiiruun dirqama yaa ikhwaanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laalloo mataa mataarraa qofa walii himu hayaalloo tokkichummaa rabbi irratti dura haa walii galoo hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaalloo amri isaa jala deemnee akka waan gaarii dhaalloo. Ija islaamaatiin alaallu yoos nu tolti hayaani nu agarsiis nasri diinii. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت تامس نبي كينيا Amantii Islaamaa jechuun bara amantii jireenyaa kan tolchee dadhagate qajeelchu haala keenya. Rabbii wajjin nagaa ta'uudha keessi keenya nuti akkas taanaan nasriin ni ta'uu fageenya. Nama fataanuu fakkeenya eeggannee hamri diinii nu agarsiisa nasri diinii. Yaa namticha amantee jirtu Khaaliqa jabaa bakka kamuu jiraadhu diineen si teessuu qaba. Nama islaamummaan bareeche ragaan si ta'uu qaba. Nama haala gaarumu nama jibbuu dadhabaa.